Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoon Biraas Mobile TV nagaan keenyaaf salaamtaan teenya tan jaalala qilleensarraan bakka jirtan hundatti baddaaf gammoojjii lagaa gaara baatee isin haa dhaqqabdu isin jechaa barnoonni keenya akkuma itti fufetti jira jechuun hin dhaabbanne har'as barnoota addaa kan baay'ee isin ajaa'ibsiisu yookaan isin gaddisiisaa jiru har tokkoon illee imoo namni nu hidhe akkamitti keessaa baana yookaan akkamitti keessaa baahuu dandeenya ammallee imoo nama tokko hiinee yookaan nuti dhubanne namni biraa hidhe waliin hidhamnee jirra. Kanaaf imoo san keessa namni tokko waan badduu dalagaa waan badduu waan hin fakkaanne waan akka malee achi galatti ergaa jechuudha. Akkamiin nama tokkichaa badii jiru san qofa keessaa baafna yaada jedhu kan na gaafachaa turtan jechuudha. Kanaaf deebisaa addaa isinii qabadheetiin dhufe akkaataa itti imoo keessaa nama tokkicha badii jiru san qofa keessaa baasan jechuudha guruppii imoo guruppii san keessaa. Kanaaf deebisaa addaa ta'in isinii qabadhee dhufe tun abbaa lamaa jechuudha. Imoo namni nu hidhe akkamitti keessaa baana? Dabri ammallee imoon nama wajji hidhamnee nutummaan takki hiinee namni tokko nama guruppii guutuu san keessaa waan baditti jiraate akkamitti keessaa baafnaa yaada jiru. Kanaaf deebisaa qophiidha. Inti barbaaddu kana booda gama barnootaatti walitti haadachaa nuti yeroo kana daawwachuun isinirra jiraata. Asumaan dhufnee asiin dhufnee imoo taniin isin agarsiisu deemu imoo feeteyyuu imoo takka imoon tana ammallee tana imoo beettaa yookaan imoo HD tana jechuudha. Isumaanuma kana guutuu guruppiin takka waan taateef guruppii keessa seennee amma fakkeenyaaf imoo tana irratti hin dhawee isin garsiisa. Imoo imoo qofa jettu tanaa jechuudha taniin xiyyeetti qabe. Tana keessa seeneetiin isin garsiisaa jechuudha. Na waliin turtii gaarii sirna nu hordofaa. Imoo tana keessa dhufeetan seenaa unoo akkana gad seeneetan jira. Akkana gad seene guruppii tanan qabu guruppii kunoo guruppiin tanaa jechuudha. Guruppii tanaan qaba fakkeenyaaf guruppii tanaan qaba guruppii tana na hidhanii jiran. Kanaaf nama tokkootu waan malee ergaa jechuudha. Kunoo akkanatti bilbileetan jira. Immoo lamaan hin qabu bas na dabarsite. Akka nama gartee badii jiru san qofaan baasuu barbaada. Erga baasuu barbaaddan gama inni itti qabee gama maqaan irra jiru kanaa jechuun maqaan imoo sanii asirra dhuftanii jechuun asirra gad seennee ilaalla. Akkuma akkana gad dhoyne asii nu dabarsa jechuudha. Akkuma asii nu dabarse akkam goota fakkeenyaaf imoo isa kana moo kabadii jiru san itti baafachuu qabdan kana moo moo kana moo kana jechuudha. Kana sadeen keessaa kamii jechuudha kan ati baasuu deemtu. Kanaaf namni an baasuu deemu kan gama sarara sadaffaa yookaan xiyya sadaffaa ka xumurarra jiru kana waan ta'eef ka xiyya sadaffaa irratti hin dheessin garsa. Kunoo kun akkatti radde yookaan akkatti yookaan xiyya bakki isin ilaaluu qabdan ammallee dhimma adda adda waan taateef xiyya sadeen tuttuqa sadeen tana tuttuqa sadeen tana goga doytan bakka remove jettu isinii bitti remove jettu naaf itti girte remove tana irratti hin dhawaa jechuudha. Remove irratti hin dhawaa jechuudha. Kunoo asitti isin dabarsa. Xiyya kanaa jechuudha. Kan xiyya isin garsiisu jiru baana bakka tana. Akkasitti isin dabarsitee remove gootan. Remove nama san keessaa baaseetan jira jechuudha. Kana amma nama san keessaa baaseetan jira. Ammoo kan namni nu hidhe hoo akkamitti keessaa baana kan jedhutu nu hafe jechuudha. Namni nu hidhe akkamitti keessaa baana. Sanillee amma fakkeenyaaf imoo kanumatti jirti. Imuma tana keessaa Bakkaan an xiyya itti qabu as gad bakkaan an xiyya itti qabu bakka xarafa gadii kanaa jechuu as bakka live yoo kana live keessaa qabachuu jechuu asirratti illee dhaga'uu qabdan dhaga'uu hin dhabdan jechuu yaa biyya bakka tana hoggaan deemu tana keessaa baheetiin jira jechuun bakka live yoo kana hoggaan deemu inni keessaa hin bahaa naaf kunoo akkasitti asin dabarsa bakka live yoo kana yookaan no kajoo kanaa jechuudha. Bakka no joo kana as yoo keessaa bahuu barbaadde bakka xiyya itti qabe kana dhowwitaa jechuudha. Bakka nan xiyya isin itti qabe kana Bakka san dhoytan yoo keessaa ba'uu barbaaddan, yoo keessa taa'uu barbaaddan bakkaan xiyya X irra ka'e kana kanan dhoytanii jechuudha. Live kayyoo kana deetiin keessaa ba'a jechuun maan. Kunoo akkasitti keessaa beetiin jira jechuun na dabarsee jira. Asumaan hanga barnoota dhufu walitti achaanutti turtii gaarii. YouTube tiyya chaanaalli kun waan haaraa ta'eef chaanaalli kiyya keessan Badhaas Mobile TV kiyyaas keessanis waliin fayyadamna waliin qabna jechuu kan barnootaati. Kanaaf YouTube tiyya subscribe, like, share godhan na jajjabeessaan afeerraa tiyya. Hanga barnoota dhufu walitti achaanutti nagayetti.